Isaanin deebiseen. Gizeen deebisuuf miyyoo saahiba tiyyaa na bira jira. Miyyoo takkaa nama moggaa jira. Maqaa ishii dha'uun barbaadu. Ni jirti nama moggaa. Haay Alii salaamtaa na gaafataan jeen halkan sa'a meeqatti sa'a itinaashar immoo sa'a waadaa sa'a itiniinii kana soora sa'a itiniinii kana salaamtaa na gaafannaan hin deebiseef ni dawwale jalaan kaase. Jalaa kaafnan halkan hoggu jalaa kaafnu alla Aliin dawwalee Aliin dawwalee waliin jenne. Laaboo Alii miti Aliin lakkoofsa maqaa isaa nama hedduu banataan hin jette miyyoon. Jennaan inni tana hedduu inni kaaseetiin jira dhagee Alii taatee Alii ta'uu baattee maal rakkoo qabaa miti isinirraa hajaan qabu jeebee taanaan okay yaa ustaaza keenya bar nuti isin seene nama biraa tennee akkasitti Alii miti olnee wal kaasutti irraa jenneen haya akkana akkanaa jeetuma hayyee dhiifama naa godhi obboleettii tiyya islaamaa suuraa akkatti feesbuuka irratti posti gootu tana dhiira hedduututu dhiira taana taanii taantu zinaa itti dalaga suuraa tana guutuu feesbuuka irraa kaasii naan jedhe. Hayyee ustaaza keenya galatoomaan hin kaasaan jeen an suuraa takka illee badduu feesbuuka ilaan qabu suuraa kaasii naan jee dhufee rabbii isa fidee hiree saaxil ba'uuf dhufee bari inni kun haya jeetiniin akkasitti feesbuuka irraan hin kaasa jeenii walirraa cufanne xiqqoo taa'eetuma daqiiqaa 10 kana taa'ee telegiraamni qabdaa naan jeen barreesse nin qabaan jeen naa ergii jeen nin ergeef zeen arguuf telegiraaman dhufee ni barreessee barreessuu eegalee waadaa seenii naan jee osoo wajjin haasaa barbaada waadaa akkam jeetin seenammee wallaahi jinaa kakadhu jee wallaahi jeetin hin kakadheef wallaahi tiyyetuun an barreeffaman guutu isinii galee Oromoo barreeffama kanan guutu barreeffama nan barreessanii inni barreessee barreeffama wallaahi akkana jedhu barreessi akkanaa jiyee naa barreessisee akkasitti asoo naa ergee kana jii naan jee wallaahi jeetin sanirraa koppii godhee wallaahi san ergeef. Gizeen arguuf achumarraa haasawuu eegalee bakka waadaa ifa naa seentetti jaarsanii qabdaayii ilmooni qabdaayii kana jee na gaggaafatu eegale. Feesbuuka gubbarraa maal barbaaddaa akkana jedhu eegale. Sanillee gizee miyyoo na bira jirtuun feesbuuka kan kee kanarraa suuraa hantee kaasii minaa minaa hin jedhu eegale. Akkan jeenini miyyoo na moggaa jirtuut ati naan jette ati akka jettuuni feesbuuka kanarraa waan hin barbaadu naani taataa jiini naan jette. Miyyoon naan ati aliin jeen feesbuuka kan gubbarraa dhalaa waan barbaadu ni beekta. Waan feesbuuka irraa namni barbaadu namaani ta'a naani ta'a ta'ee jeen jennaan inni waan ati barbaadu siif ta'a suuraa kaasi naan jee. Hayyeen kaasaa jeetiin suuraa tiyyaan kaafneni ni taphatan se'aninu. Taphan se'e. Qaalichi osuma jiru osoo jiru barreeffama isaa wallaahi wabillaahi barreessuu ani barreeffama sanuu deebisuun hin dadhabe. Rifachuu jechuudha. Gizeen dadhabu kan boodarra osuma halkan kana sa'a talaataa sa'a itiniin irraa kaasee haga ilaa ganama zuuritti haga ilaa subii haga ilaa ganama sa'a tamaaniyaatti miyyoonni dhageessi miyyoo mana keessa hojii jiru miyyoon na biraa rafteen jee na biraa raftuun miyyoon hayyee raftee jeetiniin jana kophaati jee gaalaa barreeffama barreessaa famalaa nan deebisaa fi naaf deebisa barreeffama kana akka duukanatti na deebisa Alii Sufiyaan barreeffama isaa kana dadhabee jeetiniin sa'a zuuriidhaa kan irratti dawwalee ijoollee keenya tana irratti yaa ijoollee raftaniin jee hin rafne amma hirriibaa kana nan jaan bara Alii Sufiyaan hattuu qabee gaa'een jeen eenyu na Alii Sufiyaan qabee Alii Sufiyaan immoo hin amannu kottu nan jaan. Hayyee amantanii amanuu baattanii isiniif hin fidaayeetiin ka'ee fiigee ka'aasaan siirri jiruuniniin kurnaffarraan innaa jarjaraa jettu miilan gabbu'e kurnaffaa gubbarra ka'aasaan siirri jiru irraanfadhee kana hedduudha innidha. Kana hedduudha barreeffama kana inni akkam godhe naa barreessee laayina irraan been tana hedduutti himaarra odoon fiiguu jalaa isin dubbannee barreeffama ni barreessaa laayina irraa maa baataan an jee bar majjaanan guuttadhee fiiguu majjaanan guuttadhee himaarra oloo deemu jiraan jeen ana gana jaa ofii majjaana kaardii qarshii 100 naa guutuun takkittum. Inni osoo nan kalaama tokko majjaana naa guutin jiinin kaardii 100tu naa seenee hoggunaan amma fiigee himaaraa oloo mana ijoollee dhaafaa lammaffaadha ol fiigee dhaqu. Miseejiin narratti buuse miseejii maallaqaa hay miseejii maaltu narra bu'ee jeetuman callisee baara gatiin jira ammaan tana tabiratti hin jiraa. Gammadde. Maaliin gammadaba? Miseejii maallaqaa san silaa nu garsiiftee bareedaadha. Siin garsiisaa rakkoon qabu. Amma gizee tananinin miseejii sana wayi ilaale gizee ijoollee hulaa irraa banee tuman nu garsiisi jaallafee tuman barreeffama isaa kanaan barreeffama inni karatti akkatti ilaalu akkana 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 si godhee akkana si godhee akkana si godhee akkana si godhuu kana hunda karatti hin garreenan gizeen oloo seenu barreeffamni kun kanuma ajaa'iba kaa ilmoo namaa hin jenne kana jawuttiira ijoolleen lafatti ilaaltee tuma astaghfirullah lazim astaghfirullah lazim wallaahi wabillaahi kariim sheekarra waan hin taane keessa isaanti naan jaanii ijoolleen natti qawwa eegalte. Yaa ijoollee wallaahi wabillaahi na amantuu amanuu baattanii qaalicha kun ni dawwalaa na eegadhaan jeen na obsaadha na obsaan na eegadhaan jeen. Tana hedduu ni dawwalee gizee ni dawwalu barreeffama isaa kana nama ilaalee inni kun haa dawwalu laa hundumaan godhee ijoolleen nama calliftee nyaata nyaatu jiranii nyaatarraa kanituma isuma dhaggeeffatu seenan. Isa gizee dhaggeeffatu seenan laa hundi godheetuma wajjin itti haasa'an barreeffama haasaa bakka nan dadhabetti deeggartuun tiyya olaantuu. Guruppii. Guruupii miti itti faamatti dabala'ee. Taantee amma akkatti tana deeggartu olaantuu waariyoo. Barreeffama hogguu inni qaama saalaa kan keessiifin arraabaa akkana kana jeen uwaa astofurulaa lazimaa waan akkanaa hin jiru gizeen hin jeen. Ee muttee gaatteen naa barreessiteen laal. Haa namni saaxil baaftee fi kophattee hafu hin jiru. Muttee gaatteen muqaalichi haalan jee barreeffama bakka sanatti. Gizee inni haalan jiru amma gara galchachoo. Gizee inni haalan bakka sanatti akka naa galchu. Haalan gizee inni jiru ammallee deebi'ee barreeffama addallee kabiraa barreessee jira. Hoggunan dadhabe ijoolleen nama nuti nama afurii mana keessa jira. Afuran kan keessaa ijoolleen lama waa takka hin balleessin. Waan akka badii takka hin qabdu ijoolleen dhaggeeffattee haasaa laa hundi taa'ee taa'u dhaggeeffattee gizee olaantuun silkiin harkaa buttee irra barreessitullee ishiin haa barreessitu itti deebisi jaanini barreeffama akkanaa deebisuu hin dandeessu Alii waan akkanaa fadhaa barreessii naan jetti irratti. Alii waan akkanaa fadhaa irratti barreessii ati ijoolleen immoo bira teessee ati Alii wajji haasofteen hin beektu akka inni waan akkanaa fadhu maalitti beektaa ittiin. Ishiin immoo Alii naa beekaa miti waan akkanaa wajji haasoftee akka jirtu immoo naa himtee jirti dhibbaan dhibbatti olaantuun. Okay, Wajji haaseetiin jiraa naan jette. Amma Inni fixadhaa bakka hin tilaaben beeku. Ataantii teenya. Amma dubbiin maal beektaa? Wanti nu barbaannu dhugaadha. Dhugaadhaan isin sadiin kana walitti araartuu feenan. Si galee? Si takka Olaantuu hayee olaantuu atillee Hamzaa keessa jirtaa dubbadhu laawundii sirriitti jii ol kaasi sagalee ta'e. Dubbadhu sagalee tanaan irraa muruu dideetiin irraa muruu dadhabeetiin sagalaffaa miilan mana namatti ol ba'u jira Hamza. Irraan sii muree sii arga siin hin jenne moo siin jee Hamza. Naan jette. Hayyee irraa muruu dadhabe moo hin dadhabe? Dadhabde. Hayyee gizeen dadhabe sanan dhiisee sirratti silkii tiyyallee si'uchi godhadhe moo hin godhan? Godhatte. Hayyee san booda ishiin akkamitti si arguu dandeesse Hamza? Kana qofa naa himi. Akki isiin itti naa erguu dandeesse isiin gaafadhee dhufaa naan jette. Haya. Sagalee isiin gaafadhee dhufaa naan jette. Ati si gaafadhe. Meegis takka obsi meegis. Qoy ka qoy ageerru. Obsi mee. Keessafuu warri caffeedhaa dhaggeeffadha. Warri anarratti zamashaa baatan dhaggeeffadha. Ilmaan diqaalaa ifirraa baasuun digirii fide na haadhatul. Dhiisi arin amma dhuguma. Hayee himiif. Laal asaantiin gaafadhee dhufaa naan jette na eegii daqiiqa 30. Barruun kun asirra jirti laa viidiyoon isin banee isin garsiisa. Koo. Albani viidiyoo. Daqiiqaa 30 naa obsaa jette asaantiin eeggadhee dhufaa laal. Qoy. Sin garsiisa. Asaantiin eegee dhufaa daqiiqa 30 naa obsii. Qajeelaa laala iyya banadhaadha warri zamashaa isaan irratti baatan sharmuuta ifumaa qabdan sharmuuta namaa jettan. Dhiisi nama dhabamte. Bushti. Konooti laal erguchiin jira qoy mobaayila kiyya kan inni itti haasa'u kanarra ture asirratti ergee isin garsiisaa qoy. Haa kootu laala. Sila namni rafu. Qajeelaa laala. Warri feesbuuka gubbarraa maal jettanii beektanii? Waan adda addaa anumarratti zamashaa ba'u jirtan kasafuu isin hin beeku tokko tokkotti. Warreen jechuun tartiiba salphii galee diqaalaa ifirraa Qoy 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 agarsiisaadha. Gadaama isaan kasanuu isin. Oo. Daqiiqaa 30 naa obsi asaantiin dhufaa jirti siifin ergaa. Onnola. Akkasitti boodarra isumaatu naaf ergee jechuu asaantii gaafattee jennaan ee gaafadhee ergiif naan jetteetuma naa ergite waan guututti jira jechuudha. Hayyee ijoollee warri ajjala jirtan. Amma alaa kulleen isin warri as jirtan keessan jaarsummaan isin araarsina. Alaa kulleen Hamzaa keenya asaantiilleen dhufte. Yaa asaantiin dhufuun isii waa gaariidha. Wanni niin baruu fadhe bakka tanatti warra gartee Hamzaa Shee Jaabir sagalee Alii Sufiyaan kompiitaraan tolfatee jettan kunoo dhageeffadhaa asaantii fi ijoollee waraabde waliin jirti. Asaantiin quba qabdu kan akka quba qabaatanuun barbaada isin hundi keessanuu. Hayyee atillee. Amma viidiyoo sagalee san si balleessisiisu. Qoo Isa bira jiru akka Hamzaan akkasii balleessu feeta? Ee kanaa balleessu. Sagalee kunoo amma asirraa hin balleessa osoo isin agartanii an sagalee. Okay, Hamzaa keenya kunoo mucayyoon dhufte sobaa miti dhugaadha jedhanii osoo namni 5000 kun si argu. Dhugan barbaada malee ani duraanuu dhugan barbaada malee zulmiin barbaadu. Sii galee sagaleen tana moo tanaa miti asaanti. Tanaan sagalee. Ee sagaleen tanee. Kunoo osoo isin agartaniitiin asirraa delete godha hunda ishiitu laal. Kunoo osoo namni 5000 si ilaalu balleessi. Osoo namni 5000 na laalu ani select irra godheetiin jira. Ani zulmii wanni namarratti uumuuf hin jiru laal delete. Laal gartaa. Ee. Qochiise. Galatoomii jazaakumullahu khayran. Egaan daawwattoota keenya. Haqan barbaada malee zulmiin barbaadu obboleeyyan. Zulmiin dukkana guyyaa boru takkittiin share godhe immoo butameetiin share godhe warri immoo Alii Sufiyaan irratti sagalee uummate jettanii waan biraa haasoytan akka akkasin naa quba qabaattaniin barbaada. Yaa kunoo obboleettii teenya tanaa wajjin haasawan waa hunda isirraa dhageessanii jirtan. Ani wanni asaantii maallaqa sii kafaleetiin akkasi wajji haasa isiin jee. Maallaqa siiyuu quban qabu. Kaasadha rabbii kaasee fide hedduu wajji haasaa dhalaa meeqaatam kaayiroo tan keessa jirtu. Amma an dhaamsa nan dabarfatuu barbaadu jira. Qoy isarraa geessinis isarraa. Egaan obboleewwan kiyya Hamzaa Sheekh Jaabir yookiin Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir yookiin abbaan mana murtii gurraachaa sagalee mana murtii gurraacha irratti takkarraa hanga 30tti gara tartiiban baasuuf qopheeffate kunoo nama 5000 ija keessan duratti ani wallaalan isin tuffattan kun delete goosisee jira. Kaayyoon keenya karaa dhugaatiin ustaazota keenya warra nuun deeman warra wal dhabe dhugarratti walitti araarsudha. Kanaaf namoonni nu dhageeffataa jirtan sheekonni keenya beektonni keenya hundi keessanuyyuu wanni kun dhugaan dhugaadha. Laazim dhugaa dubbachuuf qara'uu barachuu yuunivarsiitii seenuu sin barbaachisu.